An sin jaalanne anilleen jaartiin qaba. Bakka ati jaartii qabdaa mi ati jaartii keessan Laal. dhiistee nama biraan feeta. Hin fedhu. Anis akkasuma anis akkasuma. Anis akkasuma Ay, akkasuma ani keetii ka yaadi jaartii fira ka jaartii qabu kanarraa gabbuu egaa jaartii qaba mucaani. Singiliin osoo lafa jirtu. Shariyaan afur Shariyaan afur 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 faqqaddee fi mi rakkoo hin qabu an. Afur faqqaddullee momma bayaan afur fuudhuu hin danda'u. Takkittii dirqii jiraachisu jira. Rakkoo hin qabu an dalagee isiniif jiraachisa. Humaa irraa feetu. Jaarsuma ta'uu qofa Maal feeti. irraa feeta? Maal irraa feeta dubee humaa hin feene mucaa. Jaarsuma ta'uu fi wanna halkan halkan garteemi isii bira bulu. Eh. Ni qaanfatte. Abadii ni qaanfatte. Ay, ah. Lala kun lala nama Uummanni kun jaallattu jaalala hin harkanna. beekanii. Isin jaalala hin beeytanu warra baadiyyaa hunda jaalala hin beeytan. Hin beeytan Nama jaalatti isin hin qabne. Waan nuti jaalannutti hin dhufne. Nama kama jaalate. Ah, wanni nuti maqaa guddoo Waa'ee jaalalaa wanni kana bar saaliyaa teenya nama jaalate qofaaf beekaa bar. An amma silaa fooxaa xiqqoo uffadhee akka duratti fataa jaami hin jiru maama bayaan kana duraan ilaallatan jeetiin akka taa'u jira. Yaa Rabbi naaf Ammas kenni maama ati bayanaan maama ilaallatu jettee jechuudha. Nama rabbii jettee fuula cufattee taa'u jirte jechuudha. Ayyee. Yaa ma wallaahi Ayyee. miskii deemi. Mucoon barakinaa fudhatte jiran Oromoo. Oromoo mucoon barakinaa fuute jirti. Ayyee. Barakinaa harkatti gartee waan isin dubartisu. Maama bayan jecha mucoon tun akka ifin ajjeefne. Hola barakinaa harka qabdi. Mee mee barakinaa san. Ni mul'atti. Ee ni mul'atti ni mul'atti. Gartee? Sababa maama bayan yoo maama bayan si jalaa deebi'uu dhiidu ammaati. Yaa Rabbi haala hama wallahi. Tap tap qophiin godha uummata tap tap qophiin godha deemaa bakka takka tap tap qophiin godha. Jabaatti dubbiin dubbiin jajjabduu harkaan qabatamu. Awa maama bayan bakka akka goonu Itti galgala naayin finnee badhaasaa maama bayan. keegaatiif Muhammad biraan naa geessi. Atii waraabuu Laal beekta. Ati ni finna ni finna barakiinaan dhugini nyaata nyaadhu isa finneetuma maama bayan maali miciyyoon tun akkana maal jettaa haa jennaan haanuu himu waan jiru. Hin lammeeffadhaa isii tana bira niin dabaladhaa hojii nasiiba keeti carraa toltee jirta. Wajjin teessan isin sadeen wajjin teessan mana keessa. Ilmoos wajjumaan qabda rabshaa ittiin gootu teesse. Lakkii jee yoo dide immoo gaati akkam taata ree mee mee ani akkam si godha godhaan bara amma tanaan didu jira yoo lakkii jee bar borokinaa kana wayii dhuyi bara tanaan wanne jechu jira. Tole abshir bakka gargar laallayyee gargar laallayyee ati qabbanaa eegaan qaanan itti himu dubbiin qaanan itti himu. Inni jingaa hin booyin hin booyin jaalalaan booyin akkana malee hin harkatani laffaan malee waan harkatani. Garaa na nyaata wallaahi ilaalee. Ah gochee na hojjette. Hin booyin ayyee Boo'in dhiisi badhaasaa Boo'in keenya. madaa jaalalaa garaa kan garaa waa jaalate. dhale Ayyee. garaa waa dhale way garaa waa dhale yaa boon boo'in badhaasaa keenya atilleen Garaa waa jaalate kana bar maamman nama bar jaalalte tun akka itti nama gootu hin beektu bar wallaahi billahi. Akka nama gootu. ah Bar micoota na sii dhalaa ammaa san silaa noorra dhiiraalee taate ni himanna. Dhalaan tun dubbachuu hin dandeessu. Himachuu hin feetu. Sababaa maamma bayaan telefoona namaa keessatti ilaaluu ture jee. Jaalalti telefoona namaa keessa ilaaleetiin guyyuma tokkoon jaalalti irraa na qabdeetti micoon. Ergas booda telefoonuma kana bitadhu malee jeetiin biyyarraa deemee dalagadhee telefoona bitadhee feesbuukaan itti barreessee itti barreessee na jalaa dinnaan sababaa maama bayaan tiiktook seenee. Tiiktook irra feemas ta'e dhageettiilee hordhee haa hinaafu jeetiin gisee inni achi na hinaafsisu dhalaa dabbaa laalu mubaarakii kana naan jee Haadha mubaarakii sini faaxee, jaalladha haadha naan jee. faaxee, haadha Haadha faaxee. faaxee onna jiru. Haati faaxeettis jalaa Amma dhaabbachuu qabdi. Asumaanuu itti madhu. Jalaa dhaabbachuu qabdi haati faaxee. Haadha faaxee please jalaa dhaabbadhu jaarsa kiyya jila. An ammaan tana badhaasaa nyaata nyaadhu naan jetteemi arrarraa eegaleetiin nyaadha huna. Dhorki haadha faateetiif dhalaa taan firaa dhorkuu qabda. Immoo maamma bayaan. Maamma bayaan galgala immoo mataa qabnee siif hinna okee? Tole? Inni kan na boochisee imimmaan akkatti firaaqee inni kan na boochisee ni hirkata tasaa. Ni harkata waa lama callaa. Yoo ammoo si fudhu baatte hin dhiibnu isa. Yoo inni si hayyamu baate maammaduma bayaan hin dhiibnu. Tokkoon keenya hin dhiibnu. Irra bobba'an viidiyoo irra dalayna. Viidiyoo irra dalaynee irra bobba'an. Silkii Bakka deemi. Deemi dalagadhu. Hayyee cha'u na yaamu jiranii nageetti oola. Sagalee naa ta'a. Galgala si yaama isallee niin fida maaman namoonni kunooti. Namni bilaadeen kun karaa dawwalu ture jala kana irraa anawaarilleen walitti isin finneeti yoo maamma bayan ee nan jaaladha bakka eega na jaalatte nan dhabinii jee nasiiba kee ati ammarraa kaasi waa nyaadhu ammoo gaafa maamma bayan si hayyame booda faaxee jala deemtu guutuu jala yaasuu qabdu okay Kunoo wayii nyaadha namarraa eegaleetii waa nyaadha. kilooraksii san fageessi fageessi kilooraksii fageessi jabeessi kilooraksii san Asiin asiin kaayyadha. Edana edanallee bakkuma tanatti laayifii seena xiqqoo dukkana malee yoo didi asumaanii gurg godhee dhugu. Hin dhugin ati bareedduu tana bareedduu Oromooti. Hin dhugin waan si diduuf hin qabu. Inni nuu nin jaaladha bakka isiin tuni jaartii tiyya tamaayyii tiyya jechuu ta'a. Tole? Akka gargara finna inshallah gargara jaajamaa gargara finna sagalee ta'an micoo tanaaf. Jaalatti tun akka nama hin goone hin qabdu. Warra nama jaalate qofaatu beeka. Mataa jaalalaa tana. Haalaa jaalalaa. Jaalala ka jaalatee beeka. Ka jaalate beeka. Jaalala isaa jecha ruuza firii takka takkaan hin nyaadha. Kunula jaalala maama bayan jecha jechuudha. Suugoo Takka ittiin godhadha. nyaatteetti maama bayan yaadee nyaanni ittiin godhu. Suugoo ittiin godhadha bariisa. Adii nyaatta. Adii. Ah, miskiina wallahi. Garaa nama nyaatu wallaahi. Hin boo'in. Haa, nama akkana miidhame Bakka kana adiin sagalee galgala ta'uufii hojii qabna hin nuti. boo'in. Sagalee ta'uufii qabna nama akka miidhame kana wallahi nuti. Maal dalayna yookaan Hawaasni michoo kofalchiiftanii kofalchiisina hawaasni keenya. Maaliif kofaltan jaalala michoo kofaltanii nama hin kofalchiisina. Galgala Kofaltanii warri nama kofalchiisina. fooloo nun godinis fooloo godhaatii kottaa galgala. E maaltu narraa koflaan eessaan narraa Tap kofliin kofla godha, tap boo'uutiin kofliin godha. jira. Uummata koflu kanaan baana barbaasa koflanii bara uummanni. Si akka jaalalaan waxalamee qalbiin akka nama maraatu taatee yeroo takka kokkofaltu kana hin argan. Jaalala maama baay'een akka mucoo kan godhu jira. Mucoon amma fuula guurtee amma kofalti. Laala mee yeroo hunda laala yeroo takka amma kofaltee amma onneetti. Jaalala isaatu akkana na godheetti mucoo. Haalata kan hunda keessa jaalala isaa na buuse. Ammoo feetasuma kofaltee amma feetasuma fuula guurte. Yaa boo silkii naan ta'a caccabde silkii iskiriinii caccabde. Kun silkii maama baay'een itti ilaaluu turte caccabde jirti iskiriinni. Dhugaa rabbi silkii maskoota irra kaayyadhee lafa buute. Ah, cabxee? Ni bitaa qoy maama baay'een ni bita. Cabne, Maama baay'een ni bita. Maama baay'een ija cabsa nagarree madushaa fudhatee lafaan dhee cabsa kan dhagaa hundaan dhee cabsa. Way guyya sanfaa rabbii naaf Ati gaafa moomma bayan heerumte silkii hedduu akka cabsitu beekuu qabda ammaan itti qophaa'uu qabda jechuun ekspiriyaansii qabaachuu qabda. Madooshaa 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 jabaa asirraa bitadheetiin gala gandatti. Garuu akkam nu godhuu deemtan amma isin lamaan gisee odoo ol fuutanii mana wal galchitanii hizbii kana akkam godhuu deemtan. Nuti akka tokko hin goonu ree an jaartii isaatii miti tiktook irra hin dhufu. Hin dhufu an gisee san tiktook irra. Inni kijibdaatis gamaa gamana baanee taphannettanii qixaaxa wal fudhachiisu deemtanii bikkaa dafaa ta'e anaas ni taphatee dabbaa na agarsiisettee gamaa gamana baatanii hizbii kana rabbachuun ooltan gaafa ol fuutan. Eekaa eekaa inni akka nama laalu hin fadhuumi ni naatu taphata naatu taphata. Mana mana teessanii wal qaxxaatanii. Nama jarra kana doole dhufe kan wal godhu deema. Dhugaa jedhan hizbi keenya maama bayaanni finne galgala rafu jiraan se maama bayaanni galgala finneeti waan jiru isin jidduu laalla saaliyaa teenya du'aayii godhaaf mucoo tanaaf. Haa carroomani maal qabmee wal fuudhanii gamaa gamana ta'anii yoo geemmoo hojii taphatanii sumaatii miti. Quufeetiin jira amma quufeetiin jira. Tole. Gabbuu inaa Bariisa takka barreessi. takkaan odoo nyaadhu. Gabbuu inaa barreessi. Wanna naa godhe okay? Isa anaatu itti haasa'ee mataa qabee sii fida. Maali? Ati namaan addaa? Yoo bareedommina bareedduu bareedduu tana kurfoo golollee. Akkuma Hayi jaala tokko boonii jee fuqaraan akkaawuntii jannata nama keessa geessu karaa dubra warra shawaati jee. Dabalachuu qaba lama godhachuu qaba. Ati hayyamtee jirta. Booniyyee jalaa ariita. Booniyyee walaa haadha faateeti dhalaa hundata jala deemtee asirraa wanneettu. Gizee inni mirqaanee halkan liivii seene atis liivii achiin seenteeti walitti ergattan. San booda wal qaxxaanii wal qaxxaatanii wajjin taphatan. Anna jibbaami na jalaan qabu na jalaan qabu. No sin jibbu itti himna likki likki itti himna irra galgalaa dhufu. Yoo inni siif hin hayyamne yoo si wannan hin jenne Hayyee. likki likki itti himna. Yoo inni si wannan hin jenne hin dhiibne. Haanniniis kunooti haanniniis kunooti laa. No no haada dhiisi haadaa fi kilooriksii dhiiseti. Qabbana. Ni dhiisa. Deem dalagadhu amma. Wayirraa seereen dalagaa irraa seereen deem dalagadhu.